gara abbaa taayitaa geejjibaatti dhufa. Gaggabaabsitanii kennisa tajaajilaanis wal qabatee akkuma warra kaan biratti mul'atume naannoo kanatti ashaaxiroonni adda addaa yookaan shiroonni hojjetamu keessatti yoo abbootii qabeenyaa geejjibaa wajjin sadarkaa godaattis gatii dabaluudhaan gatii geejjibaa dabaluudhaan sanaan wal qabatees dhiyeessiirrattis hanqinni akka inni uumamu hanqinni namtolchee akka inni uumamu gochuudhaan tasgabbiin akka inni hin jiraanne gochuu keessattis naannoo geejjibaa mee hanqinoota jiran akkamittiin ilaaltan? Akka abbaa taayitaa geejjibaatti wantoota gahee qaala'insa kanaaf gumaachan kaasuun duratti waa'ee qaala'insa irratti waa jechuu barbaada. Qaala'insa wal qabatee qaala'insi yeroo ammaa bu'aa addunyaa guutuuti. Qaala'insi mataa isaatti jechuudha. Akka biyya keenyatti garuu damdamannaa keessa darbamee yeroo gabaabaa keessatti ulfaachaa dhufeera. Sababni isa bu'aa addunyaatti kan taasise keessaa tokko waa'ee COVID-19 ti. COVID-19 wal qabatee humna oomishuu fi humna dheedhii warshaatiif dhiyeessuu waan adda addaatiif dhiyeessuu wal qabatee kun rakkoo gaaga'ama addunyaa kan uume ta'u. Kanarraa ka'ee akka biyya keenyatti garuu hojii namtolcheeti gocha jijjiiramaa faallaa gocha jijjiiramaa kan ammoo humnoota dhaabbatan kanarratti dabalee rakkoo keessa akka galu taasifameera jechuudha. Kun waa'ee dinagdee biyya keenyaa bu'uuraan oguu ilaallu dinagdeen biyya kanaa garee muraasa xiqqaa harka turuurraa kan ka'e yeroo barbaadetti on off gochuudhaan gaaga'aminni qaala'insa jireenyaa kun akka uumamu taasifameera. Ulfaachaa dhufeera 2013 keessattuu ulfaachaa dhufeera jechuudha. Kanneen keessaa hundisaa gocha namtolchee irraa kan ka'ee fi jijjiirama caarallaa biyyi keenya ifaaduu argaa jiru kana duumessa akka haguugu akka badu taasisuudhaaf waan uumamaa jirudha. Akka abbaa taayitaa geejjibaatti wantoonni qaala'insa jireenyaa kanaaf agribeet godhu inni waan jedhu kaafneera. Qaala'insi jireenyaa baay'ee ka sektara tokkoof kutaa hawaasaa tokkoof kenname bira darbamuudhaa miti. Qaala'insi jireenyaa meeshaalee ijaarsa manaa irratti kan dabalu yoo ta'e gatiin kan dabalu ta'e kan nyaata irratti kan dabalu yoo ta'e fedhiin dhimma san damdamachuuf jedhamee hawaasni biroo ammootuyyuu seektarri biraa ammoo qaama hawaasaa biraa ammoo waan san dabalee wal faana bakka itti dhaabbatu kan hin qabnedha jechuudha. Kanaaf to'achuun hordofuun karaatti gashuun dirqama jechuudha. Marii akkanaatiin hawaasaaf hubannoo kennuu deemuun dirqama kan ta'u ta'a jechuudha. Akka abbaa taayitaa geejjibaatti qaala'insa jireenyaa kun yaaddoo hammaataa ta'uu hoggansa olaanaa naannoo kallattii kaa'utiin koree ijaaruutiin karoora qindaa'aa magaalaa wajjin baafachuudhaan hojiitti akka galamu taasifameera. Qooda fudhattoota waldaalee 101 qabna. Dhaabbilee leenjii 214 qabna. Dhaabbilee sakataa konkolaataa 16 qabna. Nama 800 waa'ee qaala'insa jireenyaa kanarratti sheppi gochaa qooda fudhattoota keenya wajjin hubannoo uumuudhaan wanni godhamee jira. Maayinni qaala'insi jireenyaa naannoo geejjibaatti naannoo kamitti mul'ata? Ittan dhaqa. Gabaan qaala'insi gabaa. Waan sadii adda baafneerra. Qaala'insi jireenyaa wanni agribeet godhaa jiru wanni babal'isaa jiru bakka itti dhaabbatullee yoo kan hin qabnellee yoo taate akka garuu abbaa taayitaa geejjibaatti waan sadii adda baafneerra. Tokko waa'ee riifoormii geejjibaa hojii irra oolchuu dadhabuuti. Riifoormii geejjibaa hogguu jennu waan 16 mirkaneeffannaa tajaajila buufataa 16 adda baafneerra. San keessaa muraasni kallattii agarsiistuu konkolaataa buufata keessatti qofa osoo hin ta'in konkolaataa irratti akka maxxanfamuudha riifoormiin keenya kana jechuudha. Kan hojii irra oolchuu dhabuun hanqina guddaadha. Bakka itti oolu jira bakka itti hin oolle jira. Maayinni kallattii agarsiistuun kuni konkolaataan sararri bobbii ji'aa mirkanaa'ee fi jiru sun eessaa ka'aa eessa ga'a kiiloomeetirii meeqa taarifni isaa meeqa waan jedhu kana maxxanfamee karaa konkolaachisaa jiru gara fuulduraatiin maxxanfamee hawaasni keenya gatii sallaalaa seenuu danda'uu qaba. Kana garuu hin dhuskamu. To'annoon isaa jiraatu hordoffiin buufata keessatti daandiirra isaa jiraatu rakkoo hammaataadha. Inni biraa kaffaltii tajaajila geejjibaati. Taarifa wal qabatee har'a gabaan dabale har'a kun dabale inni kan dabalu sun ta'e qoratameet waggaa 2-2tiin bara baraan qoratam waggaa 2-2 revise goon. Bara darbe taarifa geejjibaa qoratame dipili naannoon Amaaraan keenya fudhate. Naannoleen Dirridoo Harareen keenya fudhate. Kanaaf qorannoo waan jiru dabaltii gatii boba'aa haa ta'u meeshaalee jijjiirras haa ta'u kanneen ilaalame taarifni gadi bu'eera. Taarifni kun kaffaltiin kan raawwatamuu qabu buufata keessatti. Sadarkaa isaa maleetiin jira. Sadarkaa tokkoffaa lammaffaa garaagarummaa qarshii 5 qaba. Sadarkaa tokkoffaa. Tokko nagayeeyuun kennanii lammata yeroo isaan seema tokkoon dachaadhaan dabalanii mul'ata. Sirriidha ittuman dhufaara. Abbo warri isin itti gaafatamummaadhaan iddoo sana keessanis immoo
abbootii waldaalee geejjibaa wajjin abbootii qabeenyaa wajjin achumatti walii galuudhaan akka wanti kun hin raawwatamnee fi salphaadhumatti yeroo isaan uummata kana roorroodhaa fi komiidhaaf saaxilantu mul'ata. Mee akkamittiin to'ataa jira abbaan taayitaa geejjibaa? Kan taarifaa wal qabatee taarifa sadarkaatiin akka kaffalamuu qabu garaagarummaan dorgomaas akka ta'e qarshii 5 garaagarummaa sadarkaa tokko haga 4ffaatti kan jiru adda baafneera. Kun kaffaltiin buufata keessatti haa raawwatamu jenneera. Iddoon raawwatamaa jiru jira. Iddoon hin raawwatamne cal jedhee immoo itti deemamu jira jechuudha. Kan hawaasa keenya birallee hanqina bal'aatu jira. Osoo karaan imalin osoo iddoo daandiin eegalin kaffaltiin kaffaluu jedhee rincicni jira hawaasa biraas. Hawaasa birattis waan sirreeffamuu qabudha. Kaffaltiin buufata keessatti akka raawwatamu wanni taasifnuuf gadi bahayamee uummata keenya irratti akka gatiin hin dabalamneef. Buufata keessatti waan guuttachuu qabu guutee konkolaataan akka bahudha kan barbaadamu. Yeroo buufataa bahu inni biraa waa'ee qaama sadaffaa buufata keessa jiruuti. Kan qaala'insa jireenyaa agribeet geejjiba irratti kan kakaasee rakkoo hammaata rangaa jiru qaama sadaffaa buufata keessa jiru. Baashaariyaa jennu, wayyaalaa jennu, maal waan maqaa garaagaraatiin itti waamnu. Kun waldaaleen keenyas seeraan ala mindeessanii buufata keessa galchuun jira. Caasaan mootummaa keenyas immoo carraa hojii uumna jedhamee seeraan ala buufata keessa galcheera. Qajeelfamni keenya kan jedhu garuu imalaadha. Hojjetaa waldaati, konkolaachisaadha. Imala hawaasa bal'aati. Qaama sadeen kanaan alatti poolisii haa ta'u, hojjetaa geejjibaa haa ta'u. Kanaan ala buufata keessa seenuu hin danda'amu. Garuu immoo qaamni biraa gatii sarara kanarratti konkolaataa kana fida, kana jira, kana asiin hin jiru jedhee konkolaataa maqsuudhaan rakkoo adda addaa dabaltii taarifaatiif kan gahee gumaachuu qaama sadaffaa jennu kana jechuudha. Inni biroo waa'ee sochii geejjiba halkaniiti. Waa'ee riiformiitii wal qabate. Sochii geejjiba halkanii nuti guyyaa hin to'annaa sa'aatiin mallee mootuyyuu imalamaa jiru. Hamma tokko hir'atu malee ammallee hin dhaabbanne sochiin geejjiba halkanii. Konkolaataan uummataa osoo jiru guyyaatti geejjibama osoo qabu konkolaataa fe'umsaatiin uummanni geejjibamaa gatiin taaneen kun rakkoo hammaataadha inni adda baafneerra. Inni biraa sarara bobbii konkolaataan mirkaneeffataniiti. Sararri ji'a mirkanaa warri mirkanaa'aniif kun immoo oliif gad deemee gatii dabalee uummata keenya irratti gatiin taanee dabalee deemaa jira. Akkasumaan akka abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaatti sadarkaa adda addaatti tajaajila kennaa jirtu rakkoo kana adda baastaniittu. Fala maalii laattan? Rakkoon kun sadarkaa kamirra jira mee amma? Qaala'insa gabaa ammaa wajjin uummanni gam tokkoon waan bitatu irratti gatiin dabalama. Gam tokkoon immoo yeroo inni imalee iddoo biraa deemu immoo gatiin dachaadhaan irratti dabalama. Isa kam danda'aadha? Kanaaf naannoo sanatti siireesilii maal hojjettanii maal sirreessitan? Dhimma kana kan sirreessuun danda'amuun qindoomina qaamota hundaati. Qooda fudhattoota keenya, abbootii qabeenyaa keenya, hawaasa keenya tumsa barbaachisaa ta'e yoo gochuu danda'anidha. Rakkoon lammaffaa irratti adda baafnee jirruyyuu waa'ee to'annoon geejjibaa keenya buufataa kaasee hamma daandii irratti adeemsifamaa jiru hanqina bal'aa qabaadha. Kana yoo jennu to'ataan keenya karaarraa dhabameeti miti. Tiraafik poolisiin keenya karaarraa dhabameeti miti. Konkolaataa dhaabsisee gatii meeqa fe'amtanii meeqa kaffaltanii nageen isin kaffaltanii meeqa jedhee gaafachuu qaba. Gaafachuu qofa osoo hin ta'in inni darbaa kaffalchiiseera taanaan adabbii tarkaanfii barsiisaa ta'e fudhachaa deemuun dirqama ta'a jechuudha. Kanarratti iddoo tiraafikoonni poolisii keenya jajjabeeffamanii fi galateeffataman jiru. To'ataan keenya galateeffatamu jira. Aduu rooba qorra maal jedhe uummata kanaaf dhaabbateera gatii ta'eedhaaf. Kan immoo iyyuu waa'ee yaraa dalagu jira. Kanaaf abbaa taayitaa geejjibaa keenyas bara darbees qorannoo hedduu gaggeessaa turreerra tarkaanfii fudhanneerra. Kan barsiisaa ta'e magaalaa Adaamaa fudhachuu dandeenya. Magaalaa Adaamaa hojjetaa keenya 13 caasaan magaalaa bulchuu wajjin mari'atamee akka iddoo ka'u taasifameera. Tarkaanfii fudhatameera. Magaalaa Shashamannee irratti tarkaanfii fudhatameera. Hedduu kaasuun hin danda'amu. To'ataa keenya irratti guyyaa guyyaadhaan tarkaanfii fudhatama. Tiraafik poolisii keenya irratti guyyaa guyyaadhaan tarkaanfii fudhatama. Haa ta'uuti garuu uummanni garuu taarifni itti dabalamee kaffalamee osoo jiru taarifa idilee himuudhaan akka rakkoon hin baane taasisuu wanni jiru jira uummata bal'aa. Rakkoonis uummata bira jira. Uummata biras jira jechuudha. Kanaaf tumsa barbaachisaa ta'e goone waan silaa hamma danda'ametti taarifa idileetiin akka maxxanfamee konkolaataan hundi deemu wanni taasifamaa jiru jira. Qaawwiitu jiru jirti. Garuu immoo waan tarkaanfii fudhatames jira. Abbaa qabeenyaa konkolaataa gara 15,000ti geejjiba uummataa irratti kan jiru. Waldaalee gara 100ti. Waldaalenis mataa isaanii tarkaanfii wanni fudhataa jiru. Haa ta'uuti garuu qaala'insa jireenyatiif hundi seektaraa hundi hawaasaa kutaan hawaasaa hundi tumsa barbaachisaa ta'e yoo goone qaama tokkoof odeeffannoo kennuu irratti mataa isaa fakkeenyaaf taarifni yeroodhaan jijjiiramuu danda'a. Yeroodhaan uummataaf odeeffannoo kennuu waldaaleedhaaf buufataalee konkolaataadhaaf kennuu irratti to'achuu irratti sirreessuu irratti hojimaatuma duriidhaan amma deemamaa kan jiru waan haaraa waan baay'ee mul'ate hin jiru. Waa'ee kana irratti yeroo baay'ees OBN kaasnee waliin mari'anneerra garuu
furmaanni lafa bu'e hin jiru amma yoona. Mee maayini fallisaa kan jedhu boodatti dhufuu dandeenya. Ammayyuu rakkooleen akka barbaadamanitti hiikamanii jiru naannoo sanatti. Uummanni ammas dararamaa jira. Waan hin taane bakka xinnoodhaaf birrii guddaa kaffalaa jira. Keessumaa immoo gara galgalaa dachaadhaan yeroo inni kaffali jedhamu jira. Uummanni immoo rakkataa manatti galuu barbaada. To'annaan hin jiru kaffalee saaxilamaa jira jechuudha jireenyaaf. Mee naannoo kana waan jiru waan cimaan hojjetameera jettanii ilaaltuu isin akkamittiin gamaggamaa jira abbaan taayitaa geejjibaa kan jedhu waan gabaabaa nuu kaastu. Akka abbaa taayitaa geejjibaatti qorannoo guddaa gaggeessinee taarifni sirreeffamee gadi bu'eera. Naannoleen birootu keenya kan naannoo Oromiyaa fudhatan jedheera durattis. Wanti nu goone maa inni hojimaata kanaan dura baratameerra taarifni iddoo kamirrattuyyuu akka mul'achuu danda'amu sooshaal miidiyaa irrattis haa ta'uu gabatee beeksisaas haa ta'u kallattii agarsiistuu buufata keessattis haa ta'u konkolaataa irrattis haa ta'u even bajaajii taaksii magaalaa taarifa maxxanfatanii akka isaan tajaajila kennan taasifameera. Isa san hin maxxanfamne taanaan tajaajila kennuu hin danda'u. Maa inni sarara kamitti ramadameera taarifni inni kaffalchiisuu qabu meeqaa hoo hin jiraatin jechuudha. Kun harcaatiin haa jiraatuyyuu malee hamma tokko dhimma kana sirreessuudhaaf wanti nuun goone hin jiru jechuudha. Kallattii agarsiistuu nambar 1 hojiin keenya idileen isa buufata keessattis haa ta'u bakka uummanni bal'aa argu irratti maxxanfatanii akka isaan tajaajilan taasifneerra jechuudha. Dhimma kanas immoo to'achuudhaaf araarama tokko malee tarkaanfii bal'aa fudhanneerra. Sababa dhibee koovidiitiin opereeshinii guddaa gaggeessineerra. Qindoomina federaalaa abbaa taayitaa geejjibaa federaalaa wajjin komishinii poolisii keenya wajjin godinniif godin even hojjetaa to'ataa mataasaa sadarkaa godinaatitti ol harkisanii godina Arsii lixaa fudhachuun hin danda'amu. Iddoo aanaa namni wal baratee harki hadoodee yoo ta'e akka iddoo biraa sarara biraa irratti wal jala jijjiiruudhaan akka hojjetamu taasifamaa tureera. Wanti garuu maa inni namni akkuma jenne kana asitti kun dabaleera meeshaan ispeer paartii dabaleera maaloon dabaleera jedhame taarifa geejjiba labsii naannoo keenyatiin kenname abbaa taayitaa geejjibaa qofa taarifa irratti dabaluu kan hir'isuus danda'u. Boba'aa mootummaan deeggarsa addaa godhee akka tajaajilli kennamu taasifamaadha. Gatiin boba'aa dabala jechuun waan hunda wal qabatee dabala gatii ta'eedhaaf. Mootummaan bakka kana deeggarsa godhee yeroo irratti bakka taarifni seeraa bahee bakka jirutti wantoonni karaa qaxxaamuraatiin duroomuudhaan yookaan kontiraata fudhateeti yookaan taasaan keessan jiranii sadarkaa godaatti amma baay'een isaanii amma yeroo baay'ees keessatti iyyuu naannoo to'annaa hordoffii waldaalee wajjin walii galuudhaan waan baay'eetu hojjetama waan ta'eef naannoo sana mataasaa rakkoo kana sirriitti qoratanii baasuudhaaf ammam hojjechuu fi kutannoo qabdu amma. Akka gama abbaa taayitaa geejjibaa fi komishinii poolisii Oromiyaattis afaan guutee kanan dubbachuu barbaadu araarama tokko hin qabu manni keenya. Dhimma kana hojiirra oolchuudhaaf. Haa ta'uti akkuma reefi duratti kaase kana taarifa kanaan ala yeroo kafalchiisan hawaasni keenya yeroo kafalu odoo argan araaramanii tootaan keenya tokko bar meeqa kaffaltanii imalaayyuu gaafatu. Kun araaramuudha. Caasaan keenya keessa jira jechuudha gartokkeedhaan. Nu amma tokko kallattii haa keenyuyyuu malee araarama hin qabnu tarkaaffii amma dandeenyaa fudhachaa jirruyyuu malee. Inni biraa waa'ee abbootii qabeenyaa waldaa reef jettan. Waldaaleen keenya miseensa isaanii to'achuu dirqama qabu. Garuu isaan miseensummaa isaanii saniin waraqaa bobbii isaanii muramee haa deemamuu kanaan alatti miseensa isaanii to'achuu irratti qaawwatu jira. Kanaaf walii isaa wajjinis mariin kan barbaachiseef naanna'ee rakkoo kana bakka jirutti dhaabuu dadhabuun qaawwaa nu biraa kaasee amma gadiitti jiru jennee ilaaluun hin danda'amu. Hanqinoonni jiran gurguddoonis maal akka ta'e nu kaastaniittu. Mootummaanis xiyyeeffannaa guddaatti kennee jira. Eegamee hanqina kana keessaa bahuudhaaf akka tarsiimootti akka seektaraattis haa ta'u akka koomaand poostii tasgabbii qaala'insa gabaa kanaatti maal hojjechuudhaaf akka karooraatti qabattanii jirtume. Maaltu moo eegama uummatarraas haa ta'u qaamolee adda addaarraa. Akka mootummaatti akka naannootti hojiin kun rakkoo guddaadha jedhamee koreen ijaaramee hojiitti galee jira. Wanni tokko kan hin haalamne dhugaan laf jiru maali dhugaa sun keessaa immoo rakkoon jiru maali jennee sirriitti ifatti beekamaa jechuudha. Nu amma akka naannoo Oromiyaatti gaaf koree kan dhaabnee sadarkaa magaalotaatti aanaaleetti bulchoonni kantiiboonni sadarkaa naannootti sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti koreen kun hoogganamu addunyaan paandeemikii keessa jirti koovidii rakkoo uumee jira oomishaaf oomishtummaan addunyaatti diqqaatee jira akka biyya keenyatti gaaf dhufnu qaala'insatti jira fedhiif dhiyeessii waliin siimu oomishaaf oomishtummaa irratti hojiin bal'aan hojjechuu qabni jira kan jala muruu qabnaa jechuudha. Kun akkuma jiru ta'ee rakkoolee kan keessa
hojiin namtolcheen jira. Harki dhokataan jira. Harki dhokata kana hojii amma hojjennu kan keessatti mummurraa jechuudha. Rakkoon akka addunyaatti fi akka biyyaatti jirtuu fi karoora yeroo dheeraatiif yeroo gabaabaatti hojjetama akkuma jirutti ta'e jechuudha. Kanaaf wal qabatee hojiin kun waan qindoominni barbaadu. Dhimmee qaala'insa waan nam tokkoof seektar tokkoof kennamu waan hin ta'iniif. Waan maakiroo ikoonoomik ishuu ta'eef, waan poolisii ishuu ta'eef, waan imaammata waan ta'eef sadarkaa gadiitti ammoo rakkoo sirni daldalaa sirni gabayaa keessa jiru wal qabatee inni tokkoffaan karoorii bahee gubbarraa gadiitti koreen ijaaramee gubbarraa gadiitti bulchoonni kantiiboon abbummaan dhimma kan qabatanii duula asiin nutti banam kana tasgabbeessuu tasgabbii uumuu shira as keessa jiru abbaa barbaadu biraa jiraatuuti muranii gatu tasgabbiin amma ta'e tokko akka dhufu gochuudha. Kunini qaala'insi hin dhaabaa jechuun hin danda'amu. Haa ta'uuti garuu tasgabbii uuma. Fakkeenyaaf hojii amma erga hojiitti galamee miidiyaafis ibsi kenname hubannoon kenname booda koreen kun iddoo adda addaatti hojii jalqabee jira. Inni tokkoffaan hojiin maali? Hojii inspeekshiniif to'annoo baay'ee cimee itti fufiinsaan gaggeeffama. Hojiin kun dhaabbilee daldalaa baay'ee birgaamee jira torbaan kana. Manneen kuusaa baay'ee birgaamee jira. Fakkeenyi sii kaasa. Magaalaa Adaamaa qofa keessa man tokkotti man kuusaa tokkotti sukkaara tilmaamaan maallaqatti yoo deebisanii birrii miiliyoona 15 ta'utti argame. Saliixii kuntaala 2,000tti argame. Saliixiin kun gara birrii miiliyoona 12tti tilmaamama. Sharafa alaa baay'ee nuuf fida ture. Wanni achi kuufam kun fedhiif dhiyeessii waliin simachuun waanum jiru suni gabayaa baastaa jechuudha. Gabayaa bahuu qaba wanni jiru. Dhoksuutu mul'ata. Dhoksuu jira. Dhoksuun jira. Dhaabbileen baay'een birgaamee jira. Isaan kana tarkaanfii irratti fudhatamaa kan jiru. Akkaataan itti daldalamu dhaabbilee daldala biratti akkaataan tajaajila itti kennamu akkuma geejjibii kaanis kaasee namni waan gurguratu suni maraatuutu ture. Maraatuun ture maali? Namni waaree dura gatii wayii himata, waaree booda gatii wayii himata. Kun maraatummaa daldalummaa miti. Tanaaf gatiin akka maxxanfamu bal'inaan taasifamaa jira. Nagayeen akka gurguramu taasifamaa jira. Tarkaanfiin iddoowwan rakkoon itti dhuftetti olaantummaan seeraa akka fudhatamu taasifamaa jira. Fakkeen akkuma reefuu sii kaase manneen kuusaa baay'ee birgaamee jira. Dhaabbilee daldalaa baay'ee birgaamee jira. Kuufamni hoordingiin kallattii ittiin shirii hojjetamu tokko keessa tokko waan ta'eef fakkeenyaaf sibiiliyam fakkeenyaaf dheengadda finfinnee wajjin taane naannoon keenya geggeesseefama adeemsi seera jal jiru akka biyyaatti wanni kun waggaa 3, 2, 4 dur hagal ta'uu danda'a. Birrii biliyoona 7 tilmaamamaa jechuudha. Kun rakkoo guddaadha jechuudha. Saboota hin qabama miti amma hin qabama garuu namoonni sun yeroo tokko maal ta'uu silas abbaa langaaf kaaseen jira. Seeraan dhiyaatanii himanni itti banamee falmiin geggeeffamee booda murtoon kennamu laafaadha. Yookiin immoo Finfinneetti yeroo darbe sibiiluma gurguddaa kan warra juuntaa qabame gadhisiisuudhaaf tooftaa ittiin deeman hundumti keenya ilaalaa turreera. Adabsiisuu irratti mataasaa ammami qaamolee haqaa birame maaltu jira waan kana mee sirriitti nuu kaasaa. Adabsiisuu wal qabatee akkuma jedhame gaafa yakki tokko raawwatamu namni yakka raawwatu suni seera daldalaa keessatti labsiiwwan daldalaa baay'ee keessatti seerawwan yakka jiraniin akkaataa adabbii isaatiin waan ittiin gaafatamu qaba. Akkuma jedhame manni hojii abbaan langaa manneen murtii wanni waan namni hojjetu. Poolisiinis keessa jira. Poolisiinis keessa jira. Wanni namni hojjetu maal barbaada yeroo akkasii kanatti quuqama barbaada, aantummaa barbaada, biyyi dursuu barbaada. Namni garaachi dursu ardhasi. Rakkoo akkasii yeroo yaaddoo akkasii kan keessatti biyyi irratti qumaara qaama biyyi taphachaa jiru waliin taphatu jiraachuu ni mala. Murtiiwwan adeemsi gubbaa kan jirani dursinee dubbachuu hin dandeenyu. Kan argachaa turan jiru. RTD'n dheengaddas mari'achaa turreera. Godinaalee baay'ee keessatti namoota olola akkasii olola dhiyeessiin kun dhabame karaan cufame jedhame waan keessa jiru hin beekamu. Haalli infileeshinii yeroo rakkoo nageenya jiru. Haalli infileeshinii yeroo paandeemikii jiru waan baay'eetu jira. Haalli kunniin waan baay'een irraa namoota olola ofan irraa kaasee warri akkasitti murtee argachaa jiru. Garuu hundinuu waan isaaf malu argatee waan barsiisa ta'e argatee miidiyaanis baay'ee nama murteen irratti kenname namni kun yakka akkasii raawwatee yakka akkasii waan raawwateef kanaan adabamee jira. Dhaddacha banaadhaanii sirriitti saaxiluu qabaadha miidiyaanis. Kan biraa of eeggannoo akka godhu. Kan irraa akka barachuu qabu gocha akkasii akka irraa wanni godhamuu qaba jechuudha. Kanaaf hojiin to'annoo fi inspeekshinii gaggeeffamaa jira. As keessatti rakkooleen gurguddoon adda ba'anii olaantummaa seeraatiin hin mirkanaa'u. Akkuma reefuu kaasuuf kaaseera.
seerii daldala waan jedhutu jira nami gari waan kan beekee yuun seen seerii maal akka jedhu yuun seen biizinesii hojjedha jedha akkanuma dhufa fakkeenyaaf torbaan kan qof keessa namoonni heeyyan malee daldalani baay'eedha kan adda baanii akka heeyyan baafatan godhan namoonni akka jedhama akkuma reefu jennu sun gatii hin maxxansineef namoonni wakuusaniif yakka adda addaatiin gaafaman jiru kanaaf hojiin olaantummaa seeraa bal'inaan akka mirkanaa'u itti fufiinsaan hojjetama hojiin olaantummaa seeraa gaaf jennu gubbaarraa fiixee sadarkaa federaalaa kaasee naannoo irraa kaasee gaditti caasaan mootummaa neetworkii kanaan walitti qabatee jiru innillee qixa itti gaafatamuu danda'u qaba jechuudha. Kan jechuun sektarii mootummaa ergama mana hojii isaatiif kenname qixaan ba'uuf baa'uu dhaabuu keessatti hojiin hojjetamaa jira garuu rakkooleen iddoo hunda jira waan hanqinni kan keessatti akka waan namni hundinuu yakka wal fakkaataa qabutti ilaalamuu hin danda'u jechuudha. Uummanni keenya bal'inaan hojiin hubannaa uumuu hin kennamaaf. Hojiin hubannaa uumuu labsii mirgi fayyadamtootaatiif dorgommii daldalaa caalmaatti hawaasa kennaaf mirgi kennameera. Dirqama nagaa argachuu qaba tajaajila oomisha bitatuuf gatii madaalawaan amma akka barbaadan waan barbaadan tolchaa jiran. Qoodii uummataa maal ta'uu qabas keessatti? Qoodii uummataa uummanni keenya waan kan keessatti warri yakka uumaa jiran uummatas miidhaa jiran mootummaan tumsu uummata keenya barbaada. Uummati mirga ofiitiif qabsaa'uu qaba. Dhaabbilee mootummaa caasaa mootummaa sektara mootummaa bira dhaabachuu qaba. Sektara mootummaa illee keessatti qaama rakkoo qabu. Hawaasa daldalaa illee keessatti qaama rakkoo qabu. Hawaasi daldalaa ammoo baay'ee isaa yeroo rakkoo kan keessatti kan tumsaa jiru. Kan dhiigi kennaa jira. Maallaqa baasaa jira. Biqiltuu bitee dhaabaa jira. Waan baay'ee arjoomaa jira. Warri waan kan godhe gatii madaalawaan uummata waan hin taane itti fayyee saamuu osoo hin ta'inu gatii madaalawaan birri 5, 10, birri 3, 2 yoo irri keeyyate gurgurate inga wanni kun suniin olitti yoo ta'e cubbuutti ta'a. Tanaaf warri humni isaan keessa jiru kanallee buqqisaa waldaan manneen marii daldalaa sadarkaan jiran hawaasi keenya kan irraa kufee tolchuu danda'u qaba. Akka mootummaatti gam dhiyeessiitiin hojii hojjetamuu qabu baay'eetu jira. Akkuma jedhame reefu sektaraaleen as jiran kaasanii jiran. Akka mootummaatti amma kanaan dura itti fufiinsa wantoonni tokko kan dhiyaachaa turan sababoota sharafii yookaan waan adda addaatiin oomishii biyya keessatti gaaniin oomisham jedhame fakkeenyaaf qamadiin bar dabree waggaa guutuun dhiyaan. Inni dhiyaachuu dhabuun isaa rakkoodha jedhamee amma qamadiin bittaa addaatiin akka biyya alaatii galu. Zayitiin biyya keessatti warshaalee febelaati sheemuu jedhametti oomishame sheemuu kan Dirreedawaa jira cufameera. Kaan qofatti jira gaan oomishaman jiru. Zayitiin miliyoona liitirii 36 atattamaan karaa igildiitiin bitamee akka galu taasifama jira. Sukkaariin kuntaal miliyoona 2 atattamaan waan sadarkaa biyyaatti murtaa'ee jechuudha. Dhiyeessiin jiru gabayaa keessa jiru maali? Gaaf jijiyaani Central Statistics Agency raga kan funaanu haalota kan irra kaa'ame dafee dhiyeessii inject godhu waan qabuuf mootummaan. Kanaaf hojiiwwan kun hojjetamaa jira. Hojii torbaan kan jalqabne keessatti tasgabbiin amma ta'e tokko akka feeteen sun hafaa jira. Hojiin kun gahaa miti. Hojii kan keessatti tumsii uummata bal'aa qaamii hundi socho'ee waa hunda dura biyyi dursee waa hunda dura lammii dursee hiyyeetti gaaf dursu waan kan keessa ce'uu dandeenya. Tasgabbiin dhufuu danda'a. Tole itti fufiinsaan amma yeroo ho'ee yeroo tokko immoo qabbanaa wanti kun waan ta'eef itti fufiinsaan akka tarsiimoottoo maal kaawwattanii jirtu naannoo qindoominaatti rakkoolee jiran kana akkamittiin gamaggamaa deemuudhaaf to'annaa hordoffii qaamolee haqaa wajjinis kaan waliin qindoomtanii deemuu irratti waan isin kaawwattan yoo jiraate gabaabinaan. Kan gabaabsee kaasaa nu bara kana keessumaa bara dabreef amma yeroo koovidiin dhufurra kaasee sektaraaleen kun baay'ee qindoominaan hojii hojjetaa turre. Qindoominni keenya kun yeroo dubbii wayii oowwitu baay'ee walitti dhufna. Yeroo xiqqoo tasgabbiin dhufu hin callisna. Namni ati tiisaa baatu kaan maal ta'a? Asiin mataa ol baafataa jechuudha. So rakkooleen kun hojimaata keessatti qunnamaa waan turaniif hojiin amma jennu kun itti fufiinsaan hojjetamuun dirqama waan ta'eef raawwii keessatti qaayee akka jiru ilaallee jira. Qindoominni sadarkaa barbaadamutti hin turre yeroo tokko gaaf rakkoon dhuftu baay'ee qindoomina hojjenna gaaf kan ammoo qabbanaa'uun kun nu baasaa hin jiru kan laalleerra. Waliigalatti maali jechuu barbaadeeti? Rakkoo infileeshinii keessa ba'uun infileeshinii jechuun maallaqa osoo qabdu waan kaan irratti beeseen dabalamte maallaqii deemee waan kaan siin bitu ati maallaqa dabalataa si gaafata. Kan jechuun keessumaan hawaasa kennaaf waan dhaamuu barbaadu. Maddi galii dhuunfa kennaa akka mootummaallee galii dhuunfaa namni
qaala'insi beeki gabbu'aa malee gadilee tuuf infleeshiniin persentii 5 ta'uu danda'a 6 ta'uu danda'a guddin diinagdee walii waan deemuuf yeroo hundayyuu baasii dabalataa rakkoo kan keessa ba'uuf badhaadhinni maatii badhaadhinni biyyaa gaaf mirkaneessuun oomishaaf oomishtummaan keenya sarpilees gaaf ta'u dorgommiin daldalaa riiformiiwwan diinagdee keessatti jalqabnu kun gaafa hojiitti hiikaman rakkoo kan keessa baana abdii guddaa qabna carraa guddaa qabna so kun akkuma jirutti ta'ee harka marannee infleeshinii jala taa'uu hin qabnu to'annoon cimuu qaba kan mootummaatiin ergama mana hojiisaa waloo kan qabu dhuunfaan kan qabu bahuu danda'utti sirri jiraata sunirra kan hafe rakkoo kan keessa bahuu kan dandeenyu haaloti kunillee hin dabranii jabaannee dhuunfaan akka maatiitti akka biyyaatti hojjechuu qofa. Wanni amma nuti asitti dubbannu kun waan hooggantoota manneen hojii kanaa taane qofaaf miti nutis addunyaa kan biraa keessa jiraannu hin qabnu Itoophiyaa ijaaruutti jirra Oromiyaanis kanuma keenya. Kanaaf akka jiraata hawaasa biyya kanaattis akka hooggansa sadarkaadhaan jiru responsibility hojii kanaa fudhateettis waan hedduu hojjechuudha kan qabnu akka mana hojii keenyaatti silumayyuu to'annoo hordoffiin dirqama jedheera haa ta'utii garuu akkaataa barbaachisaa isaatti kan deemuuf malaa kan jedhamu san xiyyeeffannoodhaan hojjechuudhaaf wanti nuun jalqabne jira koree komaandii poostii akka waajjira keenyaatti siluma hin qabna qaamolee hojii kana keessatti qooda fudhatan kan jedhamu san sadarkaadhaan diriirsineeti kan jirru as keessatti wanti ijoodhaaf murteessaa wanti ilaalamuudha qabu walitti hidhamiinsa gabaa seera qabeessa ta'e uumuudha. Walitti hidhamiinsa gabaa seera qabeessa ta'e uumuu kan jedhamu san sadarkaa naannootti walitti qabaan mana keenya qaamolee as keessatti qooda fudhatan hin qabna jechuudha. Kanaaf walitti hidhamiinsa seera qabeessa ta'e kan uumamu yoo jiraate qaama bitataaf gurgurataa gidduu saaboteejiin garaagaraa yoo kan cabu ta'ee fi daldalaan seeraalaa seeratti deebi'aa kan deemu yoo ta'e walitti hidhamiinsa seera qabeessa sana uumaa oomisha barbaadamu sanallee bakka hin jirreeti bakka jirutti geessa odeeffannoo wayitaawwaati hawaasa keenyallee fayyadamuudha kan qabu odeeffannoo wayitaawwaa yeroo jennu 60-77 kan isaan fayyadamanis jira teelegiraamii fi teknooloojii garaagaraa nuti diriirsinee jiru hin jira weebsaayitii manneen hojii keenya keessa jiran hin jiru waan ta'eef oomishni jiru bakka hin jirretti bakka jiru kan biraadhaati kan jiretti deemuudha kan qabu oomishaaf oomishtummaa jedhamu sana guddisuun keenya dirqama ta'a walitti hidhamiinsa seera qabeessa ta'e kan jennu san hawaasni keenya fedhiif dhiyeessii sana wal simsiisuudhaaf cinaa dhaabbatee qaama hojii kana raawwatu bukkee dhaabbachuudha kan qabu. Akka mana hojii keenyaattis to'annoo hordoffii saaboteejii jiru kan hambisuudhaaf kan jedhamu san karoora bal'aa gadi buusneeti kan jirru hordoffiisaas kan deeggaraati kan jirru keessa baanee kan gadi buuneellee godinaalee keenyallee kan hordofaa jiru jira fakkeenyaaf erguma koreen kun dhaabbateen asitti hooggansoonni manaa akka jirrutti godinaalee qoqqoodanneeti kan deemnee hojjetaate kan jirru gama baaleedhaan arsii asallaa kama keessa deemee anillee mataan koo dhuunfaadhaan kan hojjedhee dhufe hin jira ammas kan itti fufutaa qaamoleen nuti hooggannu hojii kana keessatti qooda fudhatootaan hundumtu hojii isaanii jalqabaniiti kan jiranii kontiineeslii itti fufachuudha kan dhaabbatu miti haa ta'utii garuu kaayyoo nuti hundumti keenya beekuudha qabnu tokkoffaa maaliif wanti kun uumamee waan jedhamu sana ofitti deebisnee ilaaluudha kan qabnu eenyummoo kan uumaa jiru waan jedhamu sana ilaaluudha kan qabnu fedhii fi faayidaa qaxxaamuraan duroomuudhaaf qaamni dhuunfaa tokko uume sana keessatti hawaasni keenya bal'aan jireenya gadaanaas ta'u giddu galeessa ta'u olaanaa jiraatu miidhamuudha hin qabu hooggansis asuma keessatti miidhamaadha jiraattonni miidhamaadha hojjetaan mootummaa miidhamaadha qaamni jiraatan biyya kana keessa jiru miidhamaadha waan ta'eef faayidaa dhuunfaa tokkoof murni tokko qopheesse sana keessatti biyyi keenya diigamuu hin qabdu biyyi kun miidhamuu hin qabdu biyya kan dursuu qabnu biyyoo jiraati jiraanna jiraachuuf jiraachuu dhiisuun immoo yoo namni tokko nyaateedha nyaachuuf jiraachuuf uffachuun immoo dhimma murteessaadha waan ta'eef qaamni as keessa jiru hundumtuu qooda fudhataadha kan ta'uu qabu kaayyolee wanti kun ittiin qophaa'an sanas ilaaluu kan qabnu biyyi kun dhuguma as keessatti ijaaramaa jiraayii kan jedhamu sana yoo ilaalle gaarii ta'a jechuudha dhimma qaala'insa kanaa jiru wal qabate kanaaf biyya kana ijaaruu cinaatti bira dhaabbachuudha kan qabnu sirreessuudha kan qabnu jechuudha kanaaf kaayyoo isaa hubachuudha kan qabnu inni kan biraan hawaasni keenya yeroo daldaldaan tokko seera qabeessa ta'uu abaatu to'annoo hordoffii jiru keessatti akka naannoo keenyaatti kellaawwan 11 qabna Oromiyaadhaan kan hoogganamu kellaawwan sana irratti illee sirni deeggarsaa hordoffii oomishni jirullee garamitti deema kan jedhamu sanillee ilaalamuudha kan qabu daldalaan sun seera qabeessa yoo ta'e seera qabeessummaa isaa waan mirkaneessu qabaatee deemuudha kan qabu yeroo deemee daldalu keessatti immoo nagee seera qabeessa argisiisuudha kan qabu hin ta'u yoo ta'e garuu kun dinagdee biyyaa irratti dhiibbaa fida waan ta'eef ilaalamuudha kan qabu jechuudha fakkeenyaaf amma magaalaa Asallaa gara Arsii kanatti yeroo deemnu yeroo darbe waan nu quunname nagee hin qabnu achuma nuun kennanii waan jedhamu sana kaasu wanti jalqaba irratti ilaalamuudha qabu
daldaltoonni akkuma jalqaba kaasuudhaaf yaale seera qabeessummaa hanqabaatee daldala seeraa hangaggeessu jira nagahee sirrii qabaatee hawaasa kana biyya kana ijaaruudhaaf dinagdee isaa guddifachuudhaaf kan biyya kana bira dhaabbatu jira. Cinaatti immoo kan kontiroobaandii nagadee daldala seeraan ala gaggeessu nagahee seera qabeessa kan hin dhiyeessine immoo jira jechuudha. Keessaayyuu immoo dinagdee biyya irratti dhiibbaa kan geessu galii mootummaallee galchuu kan hin barbaanne hawaasa keenya irratti illee dhiibbaa garaa kan gaggeessu jira waan ta'eef hawaasni keenya sana adda baafatee beekuudha kan qabu. Saaxiluu qabaadha. Beekuudha kan qabu saaxiluus qaba seera qabeessummaa isa mirkanaa'uu qaba jechuudha. Kanaaf yoo as keessatti gahee keenya baachaa deemne eejensiin misooma gabaa qofa daldalli abbaan alangaa seera qaamoleen as keessatti qooda fudhannu qofti kan keessaa hin baane waan ta'eef hawaasni keenya cinaa dhaabbachuudha qaba. Ollaa jiran illee amma wanneen jalqabame jira baay'ee erga koomaandii poostii kana ijaarreeti mana obbo Baluu keessa kuusaa akkanaa jira magaalaa akkasii jira jedhamee kan dheeruun nuuf kenname tarkaanfii nuti irratti fudhachaa jiru illee jira jechuudha. Kellaawwan irratti illee kan isaan kennan jira jechuudha. Fakkeenyaaf godina Jimmaa irratti kellaawwan achi irratti dheeruu nuuf kennameen qaamni mootummaa illee qaamni hojii kana hojjetu illee qooda fudhata keessatti kan jedhamu sana tarkaanfii irratti fudhatamee amma hojii irratti gaggeeffamutti illee kan gaggeeffame jira jechuudha. Jalqabameeti kan jiru. Akkaataa keessa jiru sanaan immoo yoo continuously hojii kana keessatti hojjenne keessaa bahuudha kan dandeenyu. Kanaan dura haala qabatamaarra dhaabbanneeti kan nuti dhugaa dubbachuuf yoo ta'e qindoomina rakkoo hin qabnu garuu haala qabatamaarra dhaabbanneeti kan socho'aa kan turre ammatti garuu sun dhaabbachuu qaba kan jedhamu sana sadarkaa naannootti qabanneeti kan jiru. Haala biyyi keessa jirtu rakkoo biyyi keessa jirtu ilaalamuu qabaadha. Ilaalamuu qaba. Sadarkaa naannootti ittaantu pireezidaantiiti walitti qabaani waajjirri daldalaa ittaanaa walitti qabaadha waajjirri keenya barreessaadha jechuudha. Qaamoleen as keessa jiru waldaan hojii gamtaan abbaan alangaa poolisiin geejjibni galiin qaamni as keessa jiru hundumtuu maandeetii mana hojii isaatiidhaan as keessatti qooda fudhachaa karoora mana hojii isaatii qopheesse akka gadi buufamuuf kallattiin kaa'amee kan ture akka mana hojii keenyaattis jalqabneeti kan jiru hojiin kun garuu torbaniin hordofama jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee hojiin koreedhaan hojjetamu accountability hin qabu itti gaafatamummaa kan waajjira daldalaa yookiin waajjira misooma gabaa kan abbaa kan biraa gochuu jira waan ta'eef hundumti keenya as keessatti qooda fudhannee karoora nu barbaachisu gadi buusnee hawaasa keenya irraa tajaajilamuu qabu irraa biraan ga'uu qabna kan jedhamu sana kallattii kaa'annee gadi buusneeti kan jirru raawwiisaa torbanii guyyaa kamisaa akka hordofnuuf irratti waliigalleeti kan jiru jechuudha. Kanaaf hin dhaabbatu itti fufaa akka naannootti akkuma qabamee jiru kan godinaaleen magaalonni aanaan keenya gandi keenyatti seenaniiti kan jiru akkuma nuti asii qabnee jiru sana jaralleen qabuudha kan qabani hawaasni keenya sadarkaadhaan jiru hoggansa sadarkaadhaan jiru dhimmi kun dhimma jiraachuu dhiisuuti biyya kana ceessuudha waan jedhamu sana ilaalee sadarkaadhaan waan jedhamu sana fudhatee itti deemuu kan qabu daldalli seeraan to'atamuudha kan qabu daldaltoonni illee ergaan qabuuf daldalaan seera qabeessa ta'ee seera qabeessummaa hin qabne hojjetu irratti tarkaanfii ijoo ka jalqabarti kan fudhatu qabu daldalaa seera qabeessa ta'e sanadha. Maaliif waliin daldalu wal cinaa dhaabbatanii bittaa gurgurtaa kan gaggeessanii hawaasni isaan irraa tajaajilamu al takkaadhaan kan itti deemu waan ta'eef daldalaan kun nu madaalu biyya kanatti dhiibbaa gaggeessaa jira waan jedhamu sana qaama seera qabeessa ta'ee hojii kana hogganu cinaallee dhaabbatee daldalaa isa keessa jiru kanallee saaxiluudha kan qabu jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya irraa fayyadamaa kan ta'us qonnaan bultoonni keenyas hawaasni harkaan jiru hojjetaa mootummaa dabalatee hojjetaa mootummaa gahee dachaadha kan inni qabu. Tokkoffaa hojjetaa mootummaati. Hojjetaa mootummaa yeroo ta'u keessatti etiksiin hojii isaadhaan qabu sana cinaatti qaama kana saaxilaa deema yoo ta'e biyya ijaaruu keessatti illee gahee qaba. Maandeetii mana hojiillee kan qaban illee hin jiraatu waan ta'eef gahee dachaa qabnu kana yoo baanne gaarii ta'a. Oomishaaf oomishtummaa jennu sana immoo daran dabalaa deemna wanti jalqabne jira. Haa ta'utii garuu oomishtummaan dabalaa kan deemu seeratti deebisa. Oomisha siluma immoo gabaa keessa jiru sana immoo saaboteejii jiru sana balleessinee alseerummaa walirratti monoopoolii gaggeeffamu kana dabsaa waan jiru sana immoo gatii isaaf malu qofa argate hawaasni keenya irraa tajaajilamuudha kan qabu. Inni daldala seeraan ala gaggeessu nullee addunyaa kan biraa keessa jiraatu hin qabu. Yoo ani jiraadhe qofa namni kun jiraata kan jedhamu sana kaasuu dhiisuu qaba jechuudha. Maaliif daldalaa seeraan alaa gaggeessee hawaasa keenya irratti dinagdee isaa irratti jireenya dhuunfaa inni jiraatu irratti dhiibbaa gaggeessa yoo ta'e to'atamuudha seeratti deebi'uudha kan qabu waan ta'eef bifa sana ilaala inni illee addunyaa kan biraa keessa jiraatu hin qabu. Hawaasni kun yoo jiraatedha kan inni deemee irraa bitatee gurguratu illee waan ta'eef sammuu isaa yaada poozitiif ta'e qabaannee hawaasni keenya sadarkaa jiru san laaluudha kan qabnu kaayyoo wanti kun qophaa'eef beekuudha kan qabnu dhimma biyyaati waan ta'eef dhimma jireenya lubbuudhaan hawaasni keenya jiraatutti waan ta'eef bifa sana ilaalamuudha kan qabu maandeetii manneen hojii keenyaa beekuudha kan qabnu walitti hidhamee seera qabeessa ta'e uumamuu qaba daldaltoonni seeratti deebi'uu qabu waan jedhamu sana qabannee kutannoof murannoo guddaa aarsaa barbaachisu kaffallee dinagdee biyya kanaas ta'u qaama beela keessa bu'aa jiru kanallee beelarra deebisuun gahee hunda hojii keenya kan qabnudha akka jiraataattis
akka uummata biyya kana jiraatus akka gaggeessaa hojii kana jettullee kana qabanii yoo itti deemne gaarii ta'a waan jedhamu sanaan kaasaa hawaasi keenya immoo nu cinaa dhaabbachuu qaba waan jedhamu qaba. Dhimmoota gurguddaa yakkoota gurguddaa qaamolee raawwatan kana sodaa tokko malee maa qaama mootummaan ta'in maa hoogganaan ta'in sodaa tokko malee eeruu dhufuun himatatti bananii adabsiisuudhaan seeratti deebisuu irratti akka tarsiimootti mee warra kaan duukaas qindooftanii poolisii wajjin kan isin qorattanii manneen murtii wajjin qaamolee kaan duukaas qindoominaan hojjechuu irratti mee akka tarsiimootti maal qabdu maal immoo dhaamtu qaamolee adda addaatiif. Ayyee horaa bulaa carraa namaaf kennu keessanii fi mee jalqaba maaltu yakkaa miti ka jedhu isa gabaabsee kaasuu barbaada. Wanni kuusaadhaan wal qabatu ka'ee jira. Keessattuu kuusaan kan biyya alaati fe'amee gara biyya keenya galu ji'a 3 ol kuufamuu kan qabne seerri keenyan ka'a jechuudha. Meeshaan kamuu? Meeshaan kamuu biyya alaati kan galu ji'a 3 ol ni kuufama ta'anaan tarkaanfiin seeraa akka irratti fudhatamu seerri keenya tumee jira. Kan biyya keessatti oomishamu yoo ta'e immoo ji'a 2 ol kuusamuu hin qabu jechuudha. Kan immoo warri qinxaaboo haa jennu sun warri waa xixiqqoo jalaa buufatuuf naggaadatu sun ji'a 1 caalaa kuusuu hin qabu. Kanaaf wanni kun yakka waan ta'eef hawaasi keenya daldalaan sadarkaan jiru kan qinxaaboos haa ta'uuti kan jiblaas haa ta'uuti warri alaa galchanis haa ta'uuti kanarratti of eeggachuu qabaa jechuudha. Hawaasi bal'aan ammoo ganda isaatiin akkuma reefu ka'aa ture ollaa isaa keessa maaltu kuufamee jira kan jedhu ni beeka waan ta'eef eeruu qaamolee haqaatiif waajjira poolisiitti mana hojii abbaa langaatti dhimma rakkoon akkana yoo jiraate yeroodhaan eeruu kennaa deemuu qaban kan jedhu ergaa dabarsuu barbaada. Wanni hubatamuu qabu daldaltoota hedduun sadarkaa odeeffannootiin akka nama tokkootti kan nuyi qabnu sukkaaraa ta'uuti zayita meeshaalee bu'uuraa isa jedhaman kana isa silaa Harargee bahaa deemuu qabu yeroo gara Wallaggaa fe'an ni jira jechuudha. Kuni yakka waan ta'eef gara mootummaan geessi jedhe qofa meeshaan kun geeffamuu kan qabu waan ta'eef yakka ta'uusaa beekanii daldalaan keenya irraa of eeggachuu qaba. Kan hunda kennaa mudatu kan sektoroota hundi irratti hojjechuu qaban nagahee kennuun dirqama akka ta'e gatii maxxansuun dirqama akka ta'e seera keessatti uumamee jira labsii 813 jalatti jechuudha. Gatiin maxxanfamu sun ammoo vaatis kan dabalate ta'uu akka qabu. Kana gaheen hawaasa keenyaa as keessatti guddaa nagahee naa kennaa jedhee gaafachuun mirga isaa ta'ee beeke. Vaatii gatiin kennamuun sun vaatii kan dabalatu vaatiin ammoo mootummaa galii kan ta'u qarshii isaa kan kutan ta'uusaa beeke mirga isaatiif falmachuu qaba. Hawaasa keenya abbaa mirgaa akka ta'e of beekuu qaba jechuudha. Isa caalaa daldalaan suuqii banatu tokko namni meeshaa alaa fidu tokko abbaa mirgaa biyya kanarratti ta'uu hin danda'u. Biyya kanarratti mootummaa ta'uu kan danda'u biyya kanarratti abbaa mirgaa isa dhumaa ta'uu kan danda'u uummata keenya hawaasa keenya bal'aa waan ta'eef hawaasa keenya mirga isaatiif halkanii guyyaa falmachuu qaba. Eeruu manneen hojii dhimmi ilaallatutti waajjira poolisiitiif mana hojii abbaa langaatti dhiheessuu qaba. Yoo isaan dhiheessan yoo tarkaanfii irratti kan hin fudhanne ta'e sun rakkoo hawaasa keenya osoo hin taane rakkoo keenya waan ta'eef manneen hojii keenya sadarkaan jirus dhimma kana beekanii irratti hojjechuu qaban ka jedhu qaba. Eeruun dhufuu qaba. Dhuguma yoo eeruun hin jiraatin nuuf galtee wanni ta'a eeruudha. Yoo eeruun hin jiraatin homaa hojjechuu hin dandeenyu. Biiroon keenya halkanii guyyaa bana. Ragaa namni ta'ee dhiyaachuu qaba. Wal sodaachuu hin qabu. Hawaasa sodaa keessaa ba'uu qaba. Daldaltoota gurguddoo kana namni hin sodaata. Abbootii aangoo namni hin sodaata. Hawaasa olaantummaa seeraatti amanu, hawaasa nama kamiyyuu hin sodaan, hawaasa sammuu isaatiif jiraatu, hawaasa biyyaaf dhaloota dhufuuf yaadu ta'uu qaba. Kan horachuu qabna. Yeroo yeroon hubannoo hawaasa keenyaa cimsaa deemuu qabna jechuudha. Hin beekama rakkoon simmintoo qarshii 700 gurguranii kaanii nagahee qarshii 350 kennaniif hawaasa keenya shira gara irratti hojjechaa jiran hin falmatu jechuudha hawaasa keenyan sodaate. Geejjiba keessa gatii Finfinneedha Agishaasha manneen ni beekama. Yoonni immoo keessa seenuu dachaa irratti tolchanii mirga isaatiif hin falmatu. Hawaasi mirga isaatiif falmachuu qaba. Sodaa kana annaamusummaa kana dhaloota dhufuuf dabarsuu hin qabu jechuudha. Sodaa keessa ba'uu qaba kan jedhu qaba. Kaan qindoominni qaamolee hundaa akkuma kaasne murteessa. Nu eeruu hawaasa bal'aa qofarraa hin barbaanne. Waajjira daldalaa irraa eeruu ni barbaanna. Gabayaa irraa hin barbaanna. Galii irraa hin barbaanna. Nama kamirraayyuu eeruu ni barbaanna. Yoo qindoomne hojii hedduun hojjetamee jira magaalaa Adaamaa kanatti
ji'a lamaan dabre keessa hojiin bal'aan hojjetamee jira tarkaanfiin hedduun fudhatamee jira ni beekna duula waajjira galii waliin taasisneen jechuudha. Kanaaf ammas qindoominni kenna rakkoo kana mo'achuudhaaf jijjiirama kana itti fufsiisuudhaaf mootummaa Oromoo kana hundeen dhaabuudhaaf qindoominni qaamolee hundaa murteessa. Qindoomina kana keessatti hojjettooti kenna hooggansi kenna rakkoo qaban jiraachuu ni malu ni beekamas waan ta'eef namni cuftii yeroo kana harka sabsaabachuu qaba of eeggachuu qaba jechuudha. Olaantummaan seeraa mootummaan koomitimenti taanaan kutannoo qabaannaan qaama kamiyyuu irratti raawwatama. Muummeen ministeeraa seeraa olii miti pirezidaantiin seeraa olii miti hojjetan daka jiruuf hawaas kamuu seeraa olii akka hin taane hawaas bal'aan beekee hubachuu qaba. Seera jechuun ibidda daaraan irra deebi'ee jechuudha. Yakkaadhaan raawwatamu kana ariifatamee tarkaanfiin irra fudhatamuu dhabuu danda'a. Garuu gaafa daaraan sun irraa ka'ee jedhe seerri bakkuma fi jira eeruun bakkuma fi jira waan ta'eef kana beekee hojjetaan hooggansiisa sadarkaan jiru of eeggannoo guddoo gochuu qaba. Cimnee irratti hojjechuu qabna. Hunda caalaa lammii ta'uu qabna. Namni yoo lammiin ta'in biyyaaf hin yaadu. Akkuma reefu ka'aa ture daldaltooti keenya hedduun jijjiirama kana tumsanii jiranii dhiiga isaanii kennanii jiranii uummata buqqa'eef maallaqa miliyoona laaqamu kennaa uummata keenya tumsaa turanii jiranii mana barumsaa hedduu ijaaranii jiranii hojii mootummaa kana cimsuu biyya kana ceesisuu waan seenaan isaa yaadatu hedduu hojjetanii jiran. Muraasni immoo kan biyyi maal akka taate lammiin maal akka taate namni maal akka ta'e kan hin beekne kan hubannoo hin qabne dabree ni jira jechuudha. Kanaaf lammii ta'uu qabna biyyaaf yaaduu qabna dhalootaaf yaaduu qabna kan jedhu kan nama ta'uu qabna nama ta'etti namaaf yaada namni nama yoo hin ta'e namaaf hin yaadu. Har'a nu nyaannee bulle namni muraasni nyaatee bulle hawaasi kenna magaalaaf baadiyyaa keessa jiraatu harki hedduun hin nyaatu taanaan ijoollee isaa mana barumsaa danda'een ergatu taanaan fayyaan isaa sababa kanaan sababa qoonqootiin sababa garaachaa kanaan namni hin miidhama taanaan biyyi kun ittiin fuftu. Daldalaan kunis har'a waan argatu itti fakkaata garuu sustainability hin qabu jechuudha. Daldalaan ka buufatu tokko goodwill isa jedhan sani maqaa gaarii ollaa keessa jiru keessatti ganda keessa jiru keessatti aanaaf godinaaf biyya keessa jiru keessatti maqaa gaarii buufachuu qaba gara birrii buufachuun duratti. Buufati maallaqaa piroofitiin bira maqaa gaarii eega argameen duubatti. Kanaaf haala yeroo gabaabaa yeroo dabru kanatti maqaan daldalaa kenna baduu akka hin qabne hawaasa harka qalleeyyii kan irratti gatii dachaa dabaluu akka hin qabne otoo hubate gaarii kan jedhu qaba. Kaan akka tarsiimootti nuti hubannoo seeraa kennuudha gaheen kenna inni guddaan. Eegaa komaandi poostiin kun hundeeffame asitti kallattiin mootummaadhaan eega kaa'ameen asitti karoorii tumamee gadi bu'ee jira. Godina keenya hunda dhaqqabee jira aanaa keenya hunda dhaqqabee jira. Maal akka hojjetan eenyu waliin akka hojjetamu maalti irraa akka eeggamu abbootiin alangaa keenya sadarkaan jiran ni beekanii jechuudha. Hojii keessa galanii jiran. Kan nuti barbaannu ammas irra deebi'ee kan jedhu eeruun jiraachuu qaba ragaan jiraachuu qaba. Qaamoleen mootummaa caasaleen mootummaa dhimmi ilaallatu nu waliin qindoomuu qabanii harka isaanii ammoo sassaabbachuu qaban. Deeme nama hattuu waliin faana sangaa qoree akka hin taane rakkoon wanni sodaan kiyya guddoon biyya keenya keessatti harka warra akkasii irraa muruu keessatti gaa dhimmichi dhimma seeraati miti qophaa'ummaan naannoo abbaa alangaa jirus maal fakkaata. Abbaan alangaa qophiidha yeroo kamiyyuu. Kana gochuudhaaf abbaan alangaa sadarkaan jiru qophii. Kana hin tolchinu taanaan poolisii waliin qorata himannaa isa saaqa addeen hanqinni abbaa alangaa irraa mul'achuu danda'u falmii irratti ta'uu danda'a. Falmii irratti rakkoonni jira taanaan galmeen guyyaa guyyaadhaan odiiti ka ta'u. Ijoon himannaa maal ture? Abbaan alangaa kun ammoo akkamitti falmatee jira kan jedhu galmeen guyyaa guyyaadhaan odiiti kan ta'u jechuudha. Abbaan alangaa har'a galmee isaa qabatee mana murtii dhaabbatee yoo jiraate itti aanaan dhihoosaa galmee san galgala fuudhee odiiti godha. Maal falmate? Manni murtii maal jedhe? Ragaan maal jedhe? Inni immoo akkam falme kan jedhamu ni ilaalama jechuudha. Falmii isaa irratti rakkoonni jira taanaan sababa inni jabeessee falmuu dhabeen galmeen kun bilisa baha taanaan nuti mana hojii keenya keessatti koreen inspekshinii qabna. Daaroktireetii inspekshinii. Gaheen daaroktireetii inspekshinii kun maali? Alnaamusummaa abbaa alangaa kana irratti qorannoo geggeesse ragaa qindeesse gumii naannoo ka jedhamu jira jechuudha. Gumitti mata abbaa alangaa kana. Abboota alangaa hedduu ariinee jirra waggaa kana. Yoo xiqqaate abboota alangaa ja'a ariinee jirra. Alnaamusummaa isaaniitiin ariinee jirra waan ta'eef. Achiin booda tokko tarkaanfiin bulchiinsaa irratti hin fudhatama. Tarkaanfii bulchiinsaa irra dabre yakki ni raawwate kun yakka cimaaf yakka sirna
akka ittiin fufne kan taasisu yoo ta'e korraapshiniidhaan kan wal qabatu yoo ta'e immediately hojiirraa ni gaggeeffamaa jechuudha. Hojiirraa gaggeeffamee qofa hinaaf yakkaanis itti himatama. Hedduu isaanii yakkaan itti qulqulleessaa jirra waan ta'eef namoota sababa kanaan hojiirra ari'aman. Kanaaf abbaan alangaa yeroo hundaayyuu gooree keessa jira. Qaamii achi isa hordofnu jira. Galmeen isaa odiitiin ta'a. Falmeen isaa odiitiin ta'a. Qaamni isa himatuun jira. Karaa bulchiinsaatiin tarkaanfii bulchiinsaa irratti fudhatama. Ta'uu baannaan seeraan himatama. Waan ta'eef abbootiin alangaa kennaa hedduun isaanii naamusa gaarii akka qaban ni beekna. Ittis ni amanna. Ta'uusaa immoo darbee nama 2,000 olii kan qabnu san keessa nami 15-20 rakkoo kana irraa bilisa jechuu hin dandeenye akkuma manneen hojii bira. Of eegatanii biyya ceesisanii hawaasa ceesisuun imaana guddootti mana hojii abbaa alangaatti kennamee jira. Mirga lammii, mirga dantaa mootummaa, dantaa uummataa tiksuu isi jedhamu sun imaana guddaa waan ta'eef imaana guddaa nuti kenname kana beekne ogummaa kennaan biyya kana ceesisuu qabna kan jedhu asumaan ergaa abbootii alangaa kenna sadarkaadhaan jiranuuf hawaasi immoo akka nu tumsu qindoominni cimaan akka jiraatu ergaa dabarsuu barbaada. Akka eejensi bal'inaan hojii gamtaa Oromiyaatti waldaaleen hojii gamtaa uumamni isaaniituyyuu hawaasaaf dhimmamaa ka jedhamurraa kaka'u. Hawaasaaf dhimmama jechuun namni inni nyaatee bulee inni akka jiru biratti akka hin beelofneef jecha bichaan otoo hin taane gochaan birmachuu qabaata waan ta'eef waldaaleen sadarkaan jiran tokkoffaa oomisha amma harkaa qaban yoo jiraate daddafanii baasanii gabaa kana tasgabbeessuu danda'u qabaatanii lammata ammoo oomisha naannoo isaanii jiru amma jiru kana walitti sassaabaniit iddoo hanqinni itti jiruu fi dhiyeessuu danda'u qabaatanii warri sadarkaa eejensii irra jiran ammoo gubbaa haga dakaatitti seeraaf seerummaa kana qabsiisanii waldaaleen hojii gamtaa kaa'uu isaan dhaabbataniif waan isaan gochuuf gara gaafa duraa hundaa'an san keessatti akka gahee isaa ba'an dambii seera labsii kanneen akka hojiirra oolchan jenna. Gara biraatiin ammoo hawaasni waldaaleen hojii gamtaa hawaasuma san keessaa ba'an waan ta'eef carraa argameen oomisha gabaa irratti qaala'e kana naannoo gabaa qofa naannoo biraa qofa otoo hin taane naannoo isaaniillee deemanii hawaasa san osoo gaafatanii carraa achi argachuu danda'a waan ta'eef waldaaleen hojii gamtaa nama tokkoon illee dhufeen irraa bitachuu danda'a waan ta'eef hiree argameen carraa sanitti fayyadamuu danda'u qabaatanii kanaaf waldaaleen hojii gamtaa sadarkaan jiran maqaa isaanii ka duraan dhaabbataniif ka duraan qabaniif san keessattuu waldaaleen hojii gamtaa yeroo rakkoon yoo dhufe waldaaleen hojii gamtaa hin jiraniin isaanii beekama. Yeroon amma keessa jiru kun rakkoo keessa jira waan ta'eef hojimaata isaanii kana hojimaata sirreessanii yeroo rakkoo kana keessa dabarsuu danda'u qabaatan jenna. Kanaaf qaamonni sadarkaan jiran warri hojii kana godina irraa naannoo irraa godinaatti jiranii haga aanaatti jiran hojii kana seera qabsiisuu danda'u qabaatanii waldaaleen hojii gamtaa ammoo maqaa isaanii kanaan haala kanaan deemanii fooyyessuu qabaatan jedha. Akka waliigalaatti ammoo hawaasni tumsa barbaachisu waan isaa godhuu malu gochuufii qaba jedha. Akka waliigalaatti kana jechuu barbaada. Galatooma. Galatooma obbo Alamuun. Galatooma akka abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaatti wanti dhumarratti kaasuu barbaadu tokko hawaasni keenya mirgaaf dirqama geejjiba irratti qabu bareechee beekuu danda'u qaba. Hawaasni keenya imalaan keenya seenee taarifa seera mootummaan baaseef qofa kaffalee imalamuu mirga qaba. Isa san immoo kaffaltii san raawwachuu dirqama isaa ta'a jechuudha. Kanarraa kan hafe garuu buufata yeroo seenu hawaasni keenya imalaan keenya konkolaataan hin jiru, asiin hin seenne, dhiyeessiin hin jiru waan jedhamu hamma jiru karaa ji'aatiin sarara hundarratti ramaddiin gaggeeffameera waan ta'eef caasaa geejjiba dhiyeessu gaafatanii konkolaataa akka dhiyeessuuf hin jiru wanni jedhamu hin jiru. Sarara hundarratti baay'ina yaa'insa jiruutiin ji'aan ramaddiin gaggeeffama gatii ta'eef yeroo geejjibni hin jiru jennu kutaa hawaasaa dhimma kana hordofu bobbii qaama kennutu buufata keessa jira waan ta'eef buufata qindeessaa bobbii buufata san keessatti gaafannee imalamuun dirqama keenya malee dallaadhaan kallattii adda addaatiin caasaa mootummaa ta'uu miti mootummaas haa ta'uu achi keessatti seenee taarifa uummata keenyatti dabaluun hin danda'amu waan ta'eef kanaaf hawaasni kaffaltiin buufata keessatti akka raawwatamu tumsa barbaachisaa ta'u godhee akka mirgaatitti akka waa'ee riifoormii yookaan immoo qajeelfama geejjibaa qofaati miti akka mirgaatti hawaasni keenya buufatatti kaffaltii raawwatee imalamuu akka qabu kana tumsa barbaachisaa ta'e gochuun dirqama ta'a jechuudha. Abbootii qabeenyaa keenyaatiif hawaasa keessaa tokko waan ta'eef isaanis mirga taarifa seerri baheef san fudhachuu dirqama qabu dabaluu garuu seerri isaanii fayyamame hin jiru jechuudha. Kanaaf uummata kana keessaa baay'ee abbootiin qabeenyaa keenya yeroo koovidii yeroo rakkoo adda addaa
yeroo buqqeensa isaa ta'u yeroo misooma akka biyyaatitti gaggeeffamu tumsa barbaachisaa ta'u godhaa jira abbaan qabeenyaa keenya namoonni konkolaataa 15,000 jennee akka naannoo keenyatti kaasaa jirru. Kanaaf dhimma kana hawaasa kana keessaa baamee hawaasa kana karaan taane miidhuun hin barbaachisu waan ta'eef taarifa hayyamamee maxxanfate karaa ifaa bilisa ta'een tajaajila kennuu danda'u qaba. Inni biraa dhiyeessii fi fedhiin jiru wal simee hin jiru. Kana kan keessaa ba'uu dandeenyu hunduu tumsa godheedha. Keessattuu abbootiin qabeenyaa naannoo keenya keessa jiran sarara 3,500 qabna. Uummata miliyoona 50 ol qabna. Industiriin geejjibaa kan sirriitti hojjetamee keessaan bahaminidha. Abbaan qabeenyaa naannoo keenya keessa jiru invest godhee mootii naannoo keenya keessaa miti qaxxaamura biyyoolessaatu yaaluuf ta'aa jira. Magaalaa Adaamarraa Naqamti, magaalaa Adaamarraa Jimma, magaalaa Adaamarraa Boorana, Nageel hunda Harar bobbii kana kennuudhaaf deemaa jira. Kana abbaan qabeenyaadha dhimma industirii geejjibaa kana hojjetamee keessatti hin quufamne waan hin hojjetamin bal'aan jira gatii ta'eedhaaf dhimma kanarratti tumsa barbaachisu gochuun dirqama ta'a jechuudha. Inni aansee immoo fedhiif dhiyeessii wal simsiisuu keessatti magaalonni gurguddoo keenya godinaaleen dhimma maas tiraanspoortiif xiyyeeffannoo kenname uummata akka dhiyaatu. Amma wanni gatiin dabalamuuf dhiyeessiin bal'inaa waan hin jirreef waan wal simneef magaalaa Finfinnee fudhanne Ambassaa baas maal jennee wanni jiru kun uummanni taaksii dhiisee geejjiba uummataa koodii 3 dhiisee gara san deema. Maaliif filannoon gatii waan jiruuf filannoo gatii kana magaalota 8 qofa kan naannoo keenyatti maas tiraanspoortii kanatti kan galanii jiran. Asallaan tokko qaba magaalaan Adaamaa gara 10ti magaalaan Jimmaa gara 15ti Dukam Galaan Bishooftuu maal kunniin hamma tokko jira. Kun gahaa miti jechuudha. Kanaaf magaalonni keenya kantiboonni keenya bulchoonni godinaadhaa keenya maas tiraanspoortii even hojjetaa dhuma mootummaatu tajaajilu jechuun waan guddaadha jechuudha. Carraa filannoo akka inni argatu hawaasa keenyaaf tumsa fedhii fi dhiyeessiin akka wal simuu danda'amu qaamni sarkaatiin jiru tumsa abbaa qabeenyaa keenya caasaa mootummaa keenya tumsa gochuu qabaadha. Dhumarratti olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf komishinii poolisii caasaan poolisii keenya sarkaan jiru to'ataan keenya aarsaa barbaachisaa ta'e kaffaluu qaba. Of giddugaleessa gaafa goone olaantummaa seeraa geejjiba irratti kabachiisuu hin dandeenyu. Qaala'insa jennu kanas to'achuun hin danda'amu. Kanaaf gartummaa dhuunfaa keenyaa dhiibnee gartummaa uummataa gartummaa ce'umsaa amma qabamee jiru kana dhugoomsuu kan dandeenyu qaamni qooda fudhattoota keenyas dabalate caasaan mootummaatis harka qulqulluu harka keenya sassaabannee tajaajila barbaachisaa ta'u akka uummanni keenya argatu tumsa barbaachisaa ta'e gochuu qabnan jedha. Galatooma. Ulfaadhaa galatoomaa hirmaatota marii keenya gaa mata duree qaala'insa gabaa fi shiroota duuba jiranii yeroo ammaa kana immoo haalli yeroo biyya keenya keessa jirtu wajjin walitti hidhuudhaani hudhaawwan gurguddoo jiranii maali akkamiin immoo furamuu kan jedhu as keessatti immoo qooda fudhattoonni adda addaa gaheen isaanii maal akka ta'e bal'inaan nuu kaastanii jirtu. Yeroo kana yeroo birmadummaan biyyaa kabachiisuuf hundumtuu tumsaa jirutti gabaa tasgabbeessuu jechuun qaama biyya tumsuu akka inni ta'ee fi as keessattis uummatarraa qaamolee adda addaarraa hojiin guddaan akka inni eegamu yoo qindoominaan immoo hojjetame gabaa tasgabbeessuudhaan biyya kana ceesisuu keessatti waan guddaa hojjechuun akka inni danda'amu hirmaatonni marii keenya bal'inaan nuu kaastanii jirtu. Obbo Dheengee Booruu hoogganaa biiroo daldalaa fi itti aanaa walitti qabaa koree tasgabbii gabaa Oromiyaa aadde Hawwaa Ahmed itti aantuu hooggantuu eejensii misooma gabaa obbo Otukaanaa Odaa abbaa alangaa itti aanaa abbaa alangaa waliigalaa Oromiyaa akkasumas obbo Tashitaa Gammadaa eejensii babal'ina waldaalee hojii gamtaarraa daayirikteeraa akkasumas obbo Alamuu Lammaa abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaarraa asitti argamtanii yaada bal'aa waan nu gumaachitaniif irra deebi'ee maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Yeroo biraa immoo daldaltoota dabalannee shamartoota dabalannee qaamolee fayyadamanii fi dhiyeessan dabalannee waan jiru kana maalirra jira gabaan kun kan jedhu walitti deebinee marii bal'aa akka nuun geggeessinu abdii guddaan qaba. OBNs kan irratti akka miidiyaatti hojii gurguddaa hojjechuudhaaf qophii bal'aa qaba. Irra deebi'ee guddaan isin galateeffadha. Fayyaa ta'aa nagaan nuu gala.